Akkam ooltan. Sagantaan keenya as magaalaa Naayiroobii irraa darbu eegale. Addunyaan har'as waa'ee Raashiyaa fi Yukireen haasa'aa jirti. Humnooti Raashiyaa magaalaa guddoo Yukireen Kiyoof seenuu qondaaloti Yukireen himaa jiru. Lammiilee Itoophiyaa Yukireen jiraatan baasuuf karaa embaasii Itoophiyaa Jarman jiruun tattaaffiin taasifamaa jira. ከትላንት በስቲያ ጀምሮ ዩክሬን ከሚገኙት ተማሪዎች ጋር Dheengadda irraa qabee barattoota Yuukireen jiran waliin hariiroo uumnee sochii gochaa turre. Miseensonni Koongiresii Ameerikaa wixinee seeraa Itoophiyaa fi Eertiraa irratti hojiirra oolchuuf beeksisan maali? Wixineen seeraan kun baruufillee har'aa qofa otoo hin ta'in, baruu fi warroonni nama mirga namaa saamanii dimokiraasiidhaaf farra ta'an kunneen akka seeraaf dhiyaatanii. Odeessaalee biroos qabnaa. Saganticha Firaa'ol Balaa isinii dhiyeessaa, dhiyaadha. Har'as gurraa fi iji addunyaa dhimma Raashiyaa fi Yukireen irra jira. Humnoonni Raashiyaa magaalaa guddittii Yukireen Kiyev seenuu aanga'oonni Yukireen Tiwiitara irratti mirkaneessaniiru. Ministeerri ittisaa Yukireen diinni keenya jidduu galeessa Kiyev irraa kiiloomeetira 9 kan fagaattu ollaa Oboloon keessa jiru jedhe. Jiraattonni naannichaa akka lolanii fi gariin immoo akka dahatan hubachiisan. Ministeerri waraanaa UK James Heappey miseensota paarlaamaatti akka himanitti, weerarri Vilaadimir Putin kaleessa erga jalqabee asitti loltoota Raashiyaa 450 fi lammiileen Yukireen 194 kan du'an yoo ta'u, namoota ajjeefaman keessaa 57 namoota nagaadha. Guyyaa kaleessaa barattoota lammiilee Itoophiyaa Yukireenitti sababa waraana kanaan gargaarsa gaafata turan keessaa Illeenee Abroomiin dubbisnee turre. Har'a ammoo Jarmanitti embaasiin Itoophiyaa lammiilee Itoophiyaa Yukireen jiran baasuu jalqabuusaa hoogganaan itti aanaa misiyoonii fi qindeessaan dhimmoota diyaaspooraa Tafarii Taaddasaa nutti himaniiru. ከትላንት በስቲያ ጀምሮ ዩክሬን ከሚገኙት ተማሪዎች ጋር Dheengadda irraa qabee barattoota Yuukireen jiran waliin hariiroo uumnee sochii gochaa turre. Ministeera dhimma alaa Poolaand waliinis gama imeelii fi bilbilaan gaafannee, lammiileen Itoophiyaa kallattiin Poolaandi galanii gara Itoophiyaa akka deeman haala nu mijeessaniiru. Gara Poolaandi galuudhaaf daandiin konkolaataa sababa tiraafikaan waan cufameef danqamuu isaanii bakka bu'aan isaanii tokko nagaa akka ta'an natti himeera. Daangaa Poolaandirra warri jiran garuu socho'uu jalqabaniiru. Haala qindaa'aa ta'een telegiraama banatanii odeeffannoo nuu kennuun kan ba'aa jiran barattoota 40 Yuukireen jiran akka ta'an nutti himani. Namoonni dabalataa yeroo jiraatanis lakkoofsa keenya kennee jirra. Marsariitii keenyanis ergaa yoo erganis odeeffannoo isaanii walitti qabaa jirra. Waraanichi kan hin eegamne gati ta'eef jalqabarraa naanii turan. Erga nu quunnamanii booda garuu tasgabbaa'anii jiru. Yaaddoon isaanii inni guddaan mootummaan Poolaand nu galchuu kan jedhu ture. Erga Poolaand galanii ofii isaanii tikkeeta xiyyaaraa bitanii kallattiin biyyatti deebi'uuf qophiidha. Waraana keessatti wanti mirkana ta'e jiraachuu dhiisuu mala. Iddoo cufame tokko tokko keessa ijoolleen jiran yeroo murtaa'eef danqamuu danda'u. Warreen odeeffannoo kan argatan kunneen garuu nagaan gara biyya isaaniitti ni deebi'u. የደረሳቸው ልጆች ወደ ሀገራቸው በሰላም ይመለሳሉ። Obbo Tafarraa Yawhaalaa immoo magaalaa guddoo Raashiyaa Moskootti waggaa 35f jiraateera. Injinariin saayinsii albuudaa carraa barnootaa alaa argatee Raashiyaa erga galee booda nama lammii biyyattii fuudhee ijoollee sadii horateera. Waa'ee Raashiyaa biyya koo jechuun waamu akkasiin nutti haasa'e. ሶቪየት ህብረት በነበረበት ጊዜ ጎርባቾቭ እያለ ነው። Yeroo gamtaan Sooviyeet ture sana, Gorbaachev bara bulchaa ture sanattiin garana dhufe. Achiin boodas Boris Yeltsin dhufe. Achiin booda immoo Vilaadimir Puutinitti ce'e. Achi ammoo Medvedev ture, deebisee immoo Puutiin harkaa fudhatee haga ammaa bulchaa jira. Mootummaa afur argeera. Shanaffaan ammoo tarii horteen ijoollee keenyaa ni argu jedheen yaada. Puutiin lammiilee biyyattii sanaan akkamiin ilaalamu? ፑቲን ለራሻ ትልቅ ባለውለታና ሀገሩ Puutiin nama Raashaaf oolmaa guddaa oolanii fi biyyattiis sirnaan kan kunuunsan, akkasumas biyyoota Awurooppaa tokko tokkorraa nageenya biyyattii kan eegsisudha. Gama kaaniin ammoo warra nuyi dimokiraatota jedhaniin namticha kan morman ammoo jiru. Itoophiyaa waan jirus yoo fudhatte akkasuma. Biyyoota Awurooppaa irraa darbee Ameerikaallee dhimma Neetoo irratti gaafateera. Uummata biyya isaa eeguuf, daangaa biyya isaa kabachiisuuf. Waan amma gochaa jiruun uummanni deeggarsa olaanaa gochaafii jira. Lammiilee Yukireenii fi lammiileen Raashiyaa akkamiin wal ilaalume? አንድ ነው ዘራቸው፣ ምንም የሚለያቸው ነገር Jarri gosti isaanii tokkicha. Keessattuu magaalonni Yukireen kan hundeeffaman giiftii Raashaadhaan ture. Warra Ruskiitu midhaase. Wal horaniiru. Lamaanuu gosa Islaaviyaan kan jedhamanidha. Namoota siyaasaatu morkii akkasii uume malee gama Yukireeniin adaraa maaloo obboloota keenya waliin wal nun waraansisinaa, uummanni nagayaan jiraachuu barbaade jechuun hiriira nagaafaa ba'aa miidiyaa argatanitti dubbatu. Wanti isaan gargar baasu hin jiru. Kan isaan gargar baase dhimma siyaasaa fi daangaadha. Mooskoon wayita ammaa maal fakkaata? Wanta argitan nutti himaa. የሚገርም ነገር በአሁኑ ሰዓት ምንም Yeroo ammaa kanatti waa'een waraanaa fi waraana fakkaatu wanti tokkollee hin jiru. Raashiyaan achi galuu ishee kan as teenyee arginu gama televezyiinii fi miidiyaa hawaasaatiin argina malee wanta tokkollee hin agartu. Uummannis kun tapha siyaasaa akka ta'e waan beekuu fi rakkoo jarri Awurooppaa fidan akka ta'e waan beekuu fi dhimmuma kana fa'aa dubbata malee dhiphachuun kanaa fi sana haa goonu kan jedhu hin jiru. Isin Mooskoo keessa mana nyaataa akka qabdan nan beeka. Hojiin hin qabbanaa'e moo akkami? ከበፊት ከነበረው ምንም የተለየ ነገር የለም። Wanta duraan ture irraa wanti adda ta'e oomtu hin jiru. Namni waa'ee waraanaa yaadu hin jiru. Baay'een isaanii inuma TV irratti siyaasa ilaaluurra kubbaa miilaa ilaaluu filatu. Paaspoortii Raashiyaa qabdu miti? Yoo gaaffiin isinii dhiyaate biyyattiif duultu jechuudha? አዎ እግዚአብሔር ያምጣውና የሆነ ጦርነት ቢመጣ Een nan qaba. Rabbiin hin fidiin malee otoo waraannas dhufe biyya kee qolachuuf duuluun kee waan hin oolledha. Duuluun koo shakkii homaayyuu hin qabu. Dhaggeeffattootni waa'ee Raashiyaa beekuu qabu wanti jettu wanti addaa ni jiraa? የኢትዮጵያና የራሻ ጸባይ አንድ Amalli Itoophiyaa fi Raashiyaa tokkuma. Walabummaan biyya akka hin sarbamne hamilee cimaa uummata qabudha. Uummanni Raashiyaa yoo itti siqxe sitti dhiyaata. Yoo jibbites si jibba. Yoo si jaalate siif jedhee du'a. Yoo si jibbe ammoo bakka seentee lixee si balleessa. Mee afaan warra Raashiyaatiin Itoophiyaa fi addunyaa keenya nagayaa nu haa godhu jedhii dubbadhume. Я хочу для всех руководства во всем мире, пожалуйста, не делайте войну, дайте нам жить спокойно. Мы хотим мир, и все. Miseensonni Koongiresii Ameerikaa wixinee seeraa Itoophiyaa fi Eertiraa irratti hojiirra oolfamu HR 6600 jedhamu beeksisaniiru. Kunis hojiirra kan oolfamu yoo ta'e ciqilee Ameerikaa cimaa Itoophiyaa irra bu'u ta'a jedhamee tilmaamameera. Wixineen seeraa mana maree bakka bu'oota uummataa bira akka ga'uuf gareef dhuunfaan kanneen dhiibbaa taasisan keessaa tokko Seenaa Jimjimoodha. Wixineen seeraa kun qabatamaan maal buusa jedhee ishee gaafadheera. Wixineen kun yoo darbee jedhee, mootummaan kun waggaa 4 afuriin filatamee ni dhufaa ni deema. Mootummaan boru dhufu mootummaa akkamii akka ta'u hin beeknu. Akkasumas immoo mootummaan kun iyyuu haala adda addaatiin poolitikaadhaan waan influence ta'uu fi jijjiiramuu danda'a. Wixineen kun immoo mootummaan ta'e dhufee mootummaan ta'e taa'ee jiraate, wixinee seeraa waan ta'eef yoo darbee jedhee isa seera koongiresiin Ameerikaa, koongiresii jechuun warra seera tumu, seera jalatu tuman kana ammoo hojiirra oolchuun dirqama mootummaa filameessanii yoo darbee jedhee hedduu guddaadha, waan gaariidha Itoophiyaa hundaaf iyyuu. Kana duras yeroo si wajjiniinis yeroo haasofnee gaaffii deebii taasisne HR 128 wixineen seeraa akka raggaasifamee ture nutti haasofteetta. Inni faa maal milkeesse? Kan ammaa kun immoo isa duraarraa akkamiin addadha? Akkamiin safaruun danda'ama bu'aan inni buusuu danda'u? Gaaffii bareedaadha. Wixineen seeraa kan bara 2017 bahee hundeeffame 18 irratti kan 128 wanni inni yoo tokko yoo jiraatte, jijjiirama bara 2018 dhufe kanaa fi curree kan qaraare, kan mootummaan Ameerikaa dhiibbaa guguddaa guguddaa keessaan akka gogodhu jedhe isa. Kanaaf garummaa wixinee kanaatiin wixinee saniin, wixineen sun afaan Ingiliffaatiin resolution jedhama. Resolution jechuun nuti koongiresiin Ameerikaa ilaalchi keenya kana kana kanaa jedhee dubbatee jedha. Wixineen ammaa kun ammoo seera. Ilaalcha otoo hin ta'in seera kana murteessinee jira. Kun ammoo yeroo akkanaa keessatti akkana haa ta'u jedhee murteessee jira. So garaagarummaan isaa hedduu guddaadha. Seerri inni ammaa kun sadarkaa maaliirra jira inni ammaa kun? Wixineen tokko yoo bahu yeroo bakka sadii deema. Subcommittee Afrikaa bakka naannoo sadi ilaalutu warra san tole. walitti dhufee nama 15 dabarsee jedhamu xilleessa walii galee. Itti aanu ammoo hajaa biyya alaa foreign affair warra jedhamu, much bigger, walumaa guddaadha jechuudha, achi darbaa jechuudha. Inni sadaffaan ammoo kadhumaati jechuudha. Amma lama dabree ka sadaffaa kadhumaarra jira jechuudha. Mana guutuutu itti mirkaneessuuf deema jechuudha. Harka 70 fixee jira, karaa dhumaatiif deemaa jira, 70 ol. Yoo wixineen seeraa kun darbee jedhee, waan akka milkaa'u barbaadamu inni guddaan maalinni? Wixinni seeraa kanaa wanti inni guddaan milkaa'amuu barbaadu, mootummaan Itoophiyaa, mootummaan Ameerikaa kun hedduu kadhaa fi obsa guddaa keessa dabarse waggaa kanaa fi waggaa tokkoof olii kana jechuudha. Haa ta'u malee, mootummaan Itoophiyaa gochi inni uummata isaa irratti godhaa jiru Itoophiyaa qofa dabru, Itoophiyaa qofa otoo hin ta'in tasgabbii naannoo waan miidhaa jiruu fi akkasumas immoo bakka business guddaa Red Sea irratti waan miidhaa guddaa godhuu fi wixineen seeraan kun baruufillee har'aa qofa otoo hin ta'in baruu fi warroonni nama mirga namaa saamanii dimokiraasiidhaaf farra ta'an kunneen akka seeraaf dhiyaatanii. Kitaabota dhiyeenya kana kibba Oromiyaa godina Booranaa keessatti maxxanfaman kanneen Hulleessa, Qunceen Muhoo Muhaa fi kaan keessatti qubeen dachaa haaraa jedhamuu fi kahan hojiirra ooleera. Afaan Oromoo keessatti qubeen dachaa dabalataa ni barbaachisa. Wanti irraa hir'atoo jiraachuu mala yoo ta'es, adeemsisaa akkam tahuu qaba? Dhimmoota kanneen baruu fi adeemsi ittaanu maal tahuu qabaa kan jedhu baruuf qaamolee garaagaraa lama dubbifneerra. Barreessaan kitaaba Hulleessa Nagallee Booranaa Halakee Dabbasoo qubeen dachaa kun ni barbaachisaa namoota jedhan keessaati. Jalqaba jechichi yeroo dubbifamu akka qooqa keenyaatti kulleessa jedhee jedhamee osoo hin ta'in hulleessa jedhamee dubbifama. Amma jechi kaa jedhuu fi jechi haa jedhu nu biratti qooqi isaa akkaataan qooqa xiqqoo garaagarummaa in uuma. Naannoo Booranaa yoo fudhattee, Gujiis dabalatee, akkasuma ammallee naannoo Harargee dabalatee, naannolee gara naannoo Soomalee dhiyaatan kanallee tokko tokko, afaan Oromoo yaa kun beekama, afaan bal'aa beekamaadha. Akkaataan qooqichaa kan naannoo sanitti dubbatamu kaa fi haa jechi jedhanii jira. Haa jechi jedhan kanammoo Oromoo naannoo bira keessatti jechichi hin argitu. So afaan Oromoo ammoo yeroo barreeffamu akka dubbatametti barreeffamuu qabaa miire, akka dubbatametti barreessuu fi jechichi achi keessaa nuti fudhachuu dandeenyu KU osoo kaas U osoo hin ta'in KH kun laaffisee gara haa jechi jedhuu dhiyeessaa jechuu jechi. Agartee, qubee am jecha keessa sadarkaa jechaa yoo deebine, kaa fi haan garaagarummaa fulaan itti uuman jiru. Jechi haa jettee ati dubbistu, kaa jettee ati dubbistu yeroo hiika biratti fiduun jira naannoo keenya keessatti jechuudha. Hulleessaa, hulleessa yoo nu jenne hiikkaan inni qabuu fi kulleessa yoo nu jenne hiikkaan inni qabu garaagar ta'uu danda'a naannoo keenyatti jechuudha, akkaataa garaagaraatiin ilaalamaa jechuudha. Inistituutichatti qindeessaa garee caaslugaa kan ta'an kaadhimamaa Dooktaraa Baqqalaa Bukkoo dhimma qubee dachaa kanaa quba akka hin qabnee fi kitaaba kanaan maxxanfames amma dura akka hin agarre dubbatan. Wantichi ani ammaaf waa'ee macaafa macaafa maxxanfamee san illee hin beeku. Haa ta'uti garuu qubeen kun yoo filatamu seera mataasaa qaba. Akkasumaan calliseetuma gareen tokko ka'ee qubee kana danda'u uumuus hin danda'u. Saayinsiin qubee ittiin filatan eenyu filata waan jedhu sun, afaan jechuun walitti qabaa lootaati. Naannoo kibbaa kun immoo looga kibbaa warra jedhamanidha. Warra godina Booranaa, Gujii dabalatee sadarkaa akka afaan Oromootti immoo qubee waal ta'ee qubeen sirna barreessuu keessatti itti fayyadamnu, nuti kanaan dura wanti beeknu qubeen madachaa maatii jetti saniin ala wanti amma dabalame hin jiru. Kana yoo godhames immoo kanayyuu waaltessee to'ii kana uummata kanaaf, Oromoo maraaf kan bakka buusu giddugala qorannoo fi qo'annoo Oromootti koree waaltinaa wanta akkasii kana nuti nuuf haaraadha. Kanaafuu amma dura isin biratti wanti dhiyaatee yookaan gaaffiin isin bira ga'ee hin jiru jechuudha. Hin jiru, hin jiru, waan akkanaa kana filannaa qubaa qubee.